Hai, akkam jirtan hordoftoota TikTokii kootii akkam jirtan nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa ga'u isin jedha. Akkuma beekamu toora TikTokii keenya irratti wantoota barsiisoo bashannansiisoo ta'an isin dabarsaa turuun keenya ni yaadatama. Akkasumas har'as ammoo waan isin barsiisa jenne tokko qabannee isiniif dhufnee jirra. Inni sunis maalidha yoo jettan namicha abbaa qabeenyaa jedhamu tokkotu jira. Namichi abbaa qabeenyaa kun abbaa qabeenyaa beekamaadha. Keessa abbaan qabeenyaa kun ilma baay'ee isa rakkisu tokko qaba. Ilma baay'ee isa rakkisu kana maal godhuu barbaade? Barsiisuu barbaade. Ilmi isaa kun ganamaaf galgala waan abbaan isaa hojjetu bakka hin malle iddoo hin malle keessatti qabeenya abbaa sana balleessaa oolaa jechuudha. Kaza guyyaa biraa maal godhee ka'eetu mucaa kana barsiisuu qabaadhaa jedhee mucaa kana barsiisuudhaaf jecha maal godhee mana isaatii akka mana isaatti hin galle ari'ee jechuudha. Gaafa mana isaatii ari'u mucaan kun bakka galu dhabe. Bakka galu dhabee ala buluun hin danda'amu jedheen abbaan kun jechuudha. Ala buluun gonkumaa tasuma hin danda'amu. Ala bulaan ilma kootii miti jedheen. Kana booda maal godheen deemiitii ilma koo birrii 20 qarshii 20 fidiitii yoo qarshii 20 fiddee dhufte mana kootti galtaa jedheen. Yookaan ammoo mana kootti galuun tasumaayyuu hin danda'amu jedheen. Mucaan kun maal godhee obboleettii isaa bira deemee obboleettiin ishee sun isaa sun heerumtee waan jirtuuf obboleettii bira deemeetu qarshii 20 fidee dhufe jechuudha. Gaafa qarshii 20 fidee dhufu abbaayyee fideen jira qarshii 20 fidee waan dhufee jiruuf galuu jedheen. Ay ammas hin galtu deemiti qarshii 20 fidee kana deemiti qilee gadi fagoo biyya sana keessa qilee gadi fagoo tokkotu jira. Qilee gadi fagoo sanatti gatiitii koottuu jedheen. Eegasii booda mucaan kun akkuma abbaan isaa jedhee deemeetu qilee sanitti gateetu dhufee abbaa qileetti gatee hin jira galuu jennaan ay ammas hin galtu jedhee guyyaa lammataas deebi'ee mana ari'e manatti akka hin galle isaa ari'e jechuudha. Sana booda ammallee mucaan kun deemeetu maal godhee hiriyoota bira deeme jechuudha. Hiriyoota bira deemeetu hiriyaan inni duraan wajjin akka waliin dhugu waliin qabamu waliin bashannanu sun bira deemee abbaan koo qarshii 20 fidinaan jedhee jira. Kanaafuu manatti hin galtu naan jedhe waan ta'eef maal hin godhuu qabaadha. Kanaafuu boru ani abbaan koo birrii waan naa kennuuf ani nafattanuudhaaf na qormaatu waan ta'eef birrii kana naaf kennaa ani deebi'eetu abbaa kootti kennee deebi'ee guyyaa lammataa birrii fidee dhufee akka barbaannetti wajjin qamaane akka barbaannetti wajjin dhufnee bashannana kenna akka durii sanitti bashannannaa jedhe. Sana booda maal godhanii hiriyoonni isaa sunniin kan waliin qaban kun birrii 200 300 500 600 akkas hanga kumaa walitti sassaabaniitu 20 itti kennan. Fuudheetu gara abbaatti deebi'ee galeenii erga galeenii booda abbaan maal jedheeni 20 fidee jira abbaa galu kaa jedheen. Deemiitii ammallee manatti galchuu dhorgeeti deemii birrii 20 fidee kana deemiitii maal godhi jedheen qilee gadi fagoo sanitti gati jedheen. Deemee mucaan kun maal godhee deemee qilee gadi fagoo sanitti gateetu deebi'ee jechuudha. Abbaa qarshii ati naan jettee 20 fide sana gati naan jette sana deemee qileetti gatee jira. Kanaafuu haa galuu jennaan haay ammas hin galtu. Kanaafuu ammallee deemiitiin qarshii kuma meeqa fide jedheen 10 fide jedheen 10 fiddu malee ammallee hin galtine. Gaafa sadaffaa እንግዲህ ፊራራ ፍዳቴ ጅራ ሂሪያራ ፍዳቴ ጅራ ሂሪያን ገርጋሬ ፍሪ ገርጋሬ ጅራ ከነ ቦደ ማል ጎደ ነመራ ፍዳቱ ዳቤ harmeen takka baadiyyaarraa qamadii kuntaala tokko qabattee dhufteetu makiinaarraa buuftee isaa karaarra dhaabatu. Kottaa ati hojjetaa humnaatii jetteen ati hojjetaa humnaatii kottu jetteen hojjetaa humnaatii kanaaf hunnoo isa tabba sana gubbaatti naa baaftaa tabba sana gubbaa hanga naan geessitu qarshii 10 qofa sii kafalaa jetteen. Kana booda maal godhee carraa biraa waan hin qabneef qarshii 10 saniin kuntaala tokko baadhateetu itti arganii itti dadhabee gaara sanitti ol bahee tulluu sanitti ol bahee fuudhee eega bakka gahamuu ni qabu sana eega gahee booda birrii 10 sana kenniteef jechuudha. Sana booda maal godhee fuudhee abbaatti galee maaliif birrii 10 guutuudhaaf birrii 10 meeqatu hir'ata 9,900 fi 90 hir'ata jechuudha. Kana booda abbaan 10 fide jedhee kana booda maal godhee 10 waan hin guunneef birrii qarshii 10 sana qabateetu maal godhee gara manaatti galee jechuudha. Yeroo kana abbaan deemitu qarshii 10 fidde kanayyuu deemitiin qilee gadi fagoo sanatti gatii jedheen. Qilee gadi fagoo sanatti gatiitii kootti yeroo sana galtaadhe. Maarree egaa har'a ati abbaa kootii miti. Qarshii ani akka itti dalagee fide kana qarshii itti dadhabee fide kana qarshii tulluu itti bahee kana fuuree itti dadhabee qarshii 10 fide kana akkamitti qilee kanatti gatinaan jetta abbaa koo atarraa irraa eegalee abbaa koo naa ta'uu hin dandeenye. Yoo qarshii 10 kana dhaqiitii qilee gatinaan jettee sana booda maal godhe abbaanis gammadee mucaa koo hanga ammaa birriin sun waan kee hin ta'iniif qabeenyi qarshiin sun waan kee hin ta'iniif hanga ammaa qileetti gataa turte hanga ammaa wanni
durriyyee hiriyoota kee walitti qabdee nyaachisaa qamaasisaa obaasaa kan turteef birriin sun waan kee hin ta'iniif. Kanaaf birrii kana fuutee achi gattee jedheeniiti abbaan sun maal godhe mucaa kana barsiisee sana booda mucaanis baratee qabeenya isaa sana guyyaa sanarraa eegalee qulfii magaazina isaa qabeenya isaa hunda eenyutti tarakkabe jechuudha mucaa isa barsiise kanatti qeebalchiise jechuudha. Kanaaf meeqaan keenya bakka nuuf hin malle oollee qabeenya keenya bakka hin taanetti qisaasessine humna keenya bakka hin taanetti qisaasessine deebinee of argina jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu ni barsiisa jedhee waan itti yaade waan itti amanu isinii dhiyeessee jira waan na hordoftaniif baay'ee isin galateeffadha. Asumaanuu toora tiiktookii kootii follow naaf godhaa, like naaf godhaa, share naaf godhaa, repost naaf godhaa, na jajjabeessaa waan gaarii waan irraa barattu jettu hedduu isiniif kadheessinu ta'a. Horaa bulaa nagaa naa ta'a.